Pricing osoo kanatti aggressive movie seelii kana aggressive seeliin agarsiisiin hin duratti kaandilii faallaa magariisa tanaan order block jennee zoonii kana akka order blockitti ni fudhannaa. San booda pricing eega singa kutee booda gaafa inni deebi'ee zoonii kana nuu tuqu asirratti sell position seennee stop loss as keenyee take profit keenya immoo equal low yookaan immoo equal low karaa gadi jiru kana target godhuun asirratti sell position seennee pricing haala kanaan akka inni gad deemee take profit keenya nuu tuqee profit argachuu qabnu argannu akka inni nu taasisuuf pricing yeroo wayiitiif akka kanatti accumulation irra turee akka carraa taatee smart money itti dhufuudhaan pricing san zoonii san keessaa utaalchisee gaafa bahu zoonii uumamtu kanaatiin bullish order block jenna jechuudha. Bearish order blocking immoo pricing yeroo wayiitiif consolidate taa ture erga consolidate taa ture booda smart money dhufuun pricing gaafa gara gadiitti akkanatti gad qochiisu zoonii uumamu saniitiin immoo bearish order block jenna jechuudha. Fakkeenyaaf ammas yoo ilaaltan ta'eef pricing asitti swing low asitti uumaman kanaa fi swing haayilee bakka kanatti uumama kana jidduutti consolidate taa ture jechuudha. Walumaa galatti haala kanaatiin zoonii kana keessa consolidate taa ture. San booda pricing maal godhe? Smart money itti dhufeeti pricing kana spike godhee gara oliitti oofee jechuudha. Kanaaf pricing booda keessa dhufee zoonii kana keessa yoo kan nuti seenu buy position asirraa fudhannaa. Sell position immoo maal godhe? Pricing asitti swing low asitti uumame kanaa fi swing haayilee bakka kanatti uumama kana jidduutti consolidate godhaa tureetuma smart money dhufnaan asirraatii kana kallattiitiin gara gadiitti deemee jechuudha. Kanaaf pricing gara fuulduraatti deemaa dhufee zoonii kana keessa yoo nu seenu asirraatii sell position fudhannaa jechuudha. Akkuma bullish order block irraatii buy position fudhannutti bearish order block irraatii immoo maal fudhannaa jechuudha? Sell position fudhannaa jechuudha. Kanaaf pricing deebi'ee gara fuulduraatti zoonii kana keessa ni seena taanaan asirratti buy position ni fudhannaa. Stop loss zoonii kana jala keenye take profit naannoo kana keenye fakkeenyaaf pricing akka kana deemaa dhufee asirraatii haala kanaan akka inni ol deemu tilmaamuu ni dandeenya jechuudha. Bakka kanatti immoo pricing yoo irra deebi'ee dhufee zoonii kana keessa seenu ta'eef sell position bakka kanatti fudhannaa. Stop loss as gubbaa keenya take profit keenya immoo as keenye pricing gaafa bakka kana dhufee seenu haala kanaatiin sell position fudhannee trade keenya execute godhuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf amma pricing asitti maal godhee swingii low bakka jiru kana dhufeeti asitti break of structure godhuun bearish trendii taasisee san booda dhufeeti kaandiliin faallaa jirtu jechuudha. Fakkeenyaaf asitti aggressive moving jiru seelii waan ta'eef kaandiliin magariisni fuuldura jirtu kanaatiin dhufnee bearish order block jenna. Yoo pricing akka kanaan deemaa dhufee zoonii kana keessa seenee asirraatii seelii fudhannaa jechuudha. Kunimmoo pricing asitti maal godhee asii kana swing high jiru kana break godhuudhaan bullish continuation nutti agarsiisee san booda osoo inni aggressive move kanaan agarsiisin hin duratti kaandilii opposite kaandilii taate kaandilii diimtuu kanaatiin order block jennee lafa keenye pricing gara fuulduratti gaafanne deemee dhufee zoonii kana keessa seenu buy position asirraa fudhachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf asitti buy seennee stop loss asirra kaa'uudhaan take profit keenya asirra keenye trade keenya haala kanaan execute godhuu ni dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf order block kana as keessatti yoo ilaallu taate fakkeenyaaf pricing as maal godhe break of structure jeeti astillee break of structure nu agarsiisee astillee break of structure nu agarsiisee maal godhe down trendii ta'uu isaa nu agarsiisee jechuudha. Sanboota immoo maal dhufeeti swing high bakka jiru kana dhufee break godhuun trendiin duraan bearishii ture kun kana booda gara fuulduraatti buulishii ta'uu isaa nu agarsiisee erga nu agarsiisee booda asitti maal godhe egaa impulsive move agarsiisee impulsive move dura kaandilii jirtu kaandilii diimtuu tanaan order block jennaa jechuudha. Fakkeenyaaf pricing amma maal godhe egaa asitti pricing deemaa ooleeti dhufee zoonii kana gaafa nu seenu bakka kanatti buy seennee stop loss asirra keenye take profit keenya immoo swing haayilee naannoo kana jiru kanatti fudhannee bifa kanaatiin haala kanaan akka inni gara fuulduraatti nu deemu goonee trade keenya execute godhuu dandeenya jechuudha. Kanaaf pricing duraan trendii kam qabachaa ture amma immoo trendii kam itti fufsiisaa jira kajuu adda baafachuutti nurra jiraataa jirudha. Ergasii immoo impulsive moving kaandiliin irratti taasifame isa kame jenneeti laallaa kaandiliin fuuldura opposite taatee jirtu kanaatiin immoo akka order blockitti fudhannee pricing gaafa deebi'ee zoonii kana keessa seenu buy position asirraatii akka nuti fudhannu nu taasisaa jechuudha. Fakkeenyaaf asitti immoo maaltu ta'e pricing dhufeeti gara gadiitti break of structure nu kenne yookaan immoo bearish market structure shift nu agarsiisee
Asitti illee sanuma nu barsiisuuf jecha bearish market distraction nu agarsiise. San booda maal godhe egaa? Piraayisiin osoo kanatti aggressive muuvii seelii kana aggressive seeliin agarsiisiin duratti kaandilii faallaa magariisa tanaan order block jennee zoonii kana akka order blockitti ni fudhanna. San booda piraayisiin eega singa kutee booda gaafa inni deebi'ee zoonii kana nuu tuqu asirratti seel poozishiina seennee stoop loosii as keenyee teek piroofitii keenya immoo ikwaallowii yookaan immoo ikwaallowii karaa gadi jiru kana taarget godhuun asirratti seel poozishiina seennee piraayisiin haala kanaan akka inni gad deemee teek piroofitii keenya nuu tuqee piroofitii harkachuu qabnu harkannu akka inni nu taasisuuf fudhachuu ni dandeenya jechuudha. Amma immoo order blockiin kun hangamta akka vaalidiidha. Vaalidii order blockiin kamii? Order blockii kamtu immoo invaalidiidha ka jedhu adda baasuu ni dandeenyu qabna jechuudha. Egaan inni dura kaandiliin nuti order blockiidha jennee fudhannuu fi kaandiliin aggressive muuvii fuuldura jirtu kaandiliin opposite kaandiliin aggressive muuvii dura jirtu sun liquidity kaandilii isa dura fudhatee jiramu fudhannee ka jedhu adda baafna jechuudha. Fakkeenyaaf asitti yoo kalaaltan taateef kaandiliin diimtuun bakka tana jirtu sun liquidity kaandilii isii fuuldura jirtu fudhattee jirti yoo kalaaltan taateef asitti kaandilii fuuldura jirtu sana liquidity waan fudhattee jirtuuf order blockii bakka tanatti argamte kanaatiin valid order block jechuu dandeenya jechuudha. Fakkeenya asitti immoo yoo kalaalu taateef aggressive buying bakka tanatti uumamte tana dura opposite kaandilii jirtu tana maal jennee order block jennee miti. Garuu kaandilii nuti order block jennee fudhanne tun liquidity yookaan immoo loowuu kaandilii isii fuuldura jirtuun fudhanne. Yoo kalaaltan ta'eef amma fakkeenyaaf kaandilii loowuun kun as jirti. Kaandiliin keenya loowuun si asirraa waan deebiteef liquidity kaandilii isii dura jirtu waan hin fudhatneef jecha order blockii kanaatiin valid order block jechuu hin dandeenyu jechuudha. Fakkeenyaaf inni biraan kaandiliin tokko aggressive muuvii agarsiisee opposite kaandiliin isii san dura fuuldura jirtu liquidity kaandilii isii dura jirtu fudhatee ofiisaarraatii fair value gaappuu hin qabu taanaan valid order block hin jennu jechuudha. Fair value gaappuun jiraachuun smart maniin maarketii san keessa jiraachuun waan nutti himuuf order blockiin keenya order blockii sirrii ta'uusaa waan nutti agarsiisuuf akka kanatti opposite kaandiliin aggressive muuvii dura jirtu sun kaandilii isii fuuldura jirtu liquidity fudhatee kaandilii sadaffaatii wajjin fair value gaappii bifa kanaatiin uume jechuun order blockiin keenya order blockii sirrii ta'e ta'uusaa nutti agarsiisa jechuudha. Fakkeenyaaf ammaa asitti impulsive muuviin bakka kanatti eega mul'atee booda kaandilii opposite kaandilii fuuldura jiru kana fudhannee yooniif kaandiliin sun fair value gaappuusaa uumuusaa qola taate asitti fair value gaappuu takka illee nuuf hin uumne jechuudha. Kanaaf bakka kana fair value gaappuu dhabamuunsaa smart maniin jiraachuu dhabuu waan agarsiisuuf smart maniin keessa hin jiru taanaan immoo order blockiin sun order blockii sirrii waan hin taaneef jecha order blockii bakka kanatti uumamtuun valid order block jechuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin adda baafachuu dandeenya. Kanaaf inni dura kaandiliin aggressive muuviin irraatii haate yookaan immoo opposite kaandiliin uumamte sun liquidity kaandilii isa fuuldura jiru fudhatee moo hin fudhanne kan jedhu ilaaluu qabna. Kaandiliin nuti order block jennee fudhanne sun kaandilii sadaffaatii wajjin fair value gaappii uume moo hin uumne jechuu adda baasuu qabna jechuudha. Isaan kana nu guunnaan order blockiin keenya valid order block jennee fudhannee tireedii keenya bifa saniitiin execute godhuu dandeenya jechuudha.